lamaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokko ameen. Walaloo hafuuraa ulfina ni laannaaf. Gaarreen qulqullaa'oo maddi dhaloota ishee teektaaf Phexriqaadhaa Baabileen ishee. Raanni adii tokko adii biraa dhalte adiin lammaffaa sun adiitti dabalte. Isheen torbaffaanis addeessuma dhalte addeessi goobantee aduu burqisiifte. Addeessi durboodhaa aduun Kiristoos gooftaa waan nuuf deesseef ni kabajnus. Gooftaa waan nuuf deesseef ni kabajnus. Abbaan suufee ilaalee kallattii afranii gara bahaaf dhihaa kibbaa fi kaabaani. Tokkollee ni dhabe qulqulluu akka kee kanaaf ilma isaa kan erge gara kee. Duuka bu'oonni isaa yeroo kadhatanii Tsiraatsiyoonitti durboodhaa waliin hafuura qulqulluu yeroo fudhatanii isaan cimsaa turte haadhummaa isheetiin. Isaan cimsaa turte haadhummaa isheetiin. Yohaannis mul'ataan oddola Fixmootti mallattoo guddicha arge samii irratti. Urjii 12 mataatti gonfattee addeessa hidhattee aduu kan uffatte. Urjiileen durbummaa aduun qulqullummaa saganni kennaatis isheef sagadama. Waaqa jennee miti deessuu waaqaa malee nutis ni kabajna akka abbootii kalee. Nutis ni kabajna akka abbootii galee. Nutis ni kabajna akka abbootii kalee. Abbaan mataa torbaa jawwichi diimanii gaafa 10 baasee durboo ariinanii. Eegee isaan samiirraa urgufee urjiilee ilmoo ishee liqimsuuf ari'e haadhallee. Reebeetuu dadhabnaan afaan isaa keessaa yeroo dhangalaasu galaana qaanessa. Dubartittii sana laftis ni gargaarte galaana sana hundaa gadi liqimsite. Galaana sana hundaa gadi liqimsite. Durboo sana gargaare Waaqayyo gooftanii akka hin nyaatamne mucaan jawwichaani. Kochoo balalisaa 2 kennameefi lafa onaa deemte boqonnaa yeroofi. Mucaan Kiristoos durbi sun Maariyaami kabaja isheetii mallattichi sanii. Jawwichi Heroodis bishaan loltoota isaa ammallee ajjeesuuf durboo godaansisa. Ammallee ajjeesuuf durboo godaansisa. Kochoowwan lamaan sun Yoosefiif Soloomee gargaarsa isheetiif waaqarraa kenname. Yaadhiisan ni jiru kan ishee ari'an ulfina isheef laachuun lapheen yaadeeri'an. Uumamtoota olii uumaa qofaa gadi gannata akka galluuf kan nuuf taate abdii. Ilmoo keerraa dhufeen si fayyisaa jedhee kan dubbate raawwate waadaa isaa. Jedhee kan dubbate raawwate waadaa isaa. Kunoo gooftaan maccaa sanyii filatamtu nuuf hambisee jira lubbuun hin gubattu. Sadoomiif Gamoraa gonka hin fakkaattu mirga isaa dhaabbattee nu araarsitu. Hafuura qulqulluun ishee haguugamte akka ulee Aroon kan of leliste. Ayyaana qabeetti durboo eebbifamtu dubartoota keessaa eenyuyyuu singitu. Himaan misraachoo balaqqeessi Raamaa balali'aa dhufe Gabri'eel ergama. Magaalaa Naazreeti kutaa Galiilatti Waaqayyo akka deessuuf isheen ulfoofteete. Zakkaariyaas caalaa kabajaaf sagadaan Maariyaam qulqulleetti ittime jaalala. Maariyaam qulqulleetti ittime jaalala. Afaan raajichaatiin Waaqayyo dubbate dubartoota keessaa inni si filate. Gadameessa kan kee bultoo taasifate durbummaan ulfooftee durbummaan kan deesse. Kan sirraa dhalate seexana qaanesse. Hojii isaa diigee bilisa nu baase. Hojii isaa diigee bilisa nu baase. Gara kootti dhufuun akkamiin naaf ta'a haadha gooftaa kootii ulfinni siif ta'a. Burraaqee gammadee Yohaannis cuuphati deessuun uumaa kootii dhufteetti jedheeti. Deessuun uumaa kootii dhufteetti jedheeti. Doognaas yoom dhiphate Qaanaa Galiilatti yeroo ati argamte mana cidhaatitti kadhannaan kee cimaan qaanii keessaa baase bishaan daadhii ta'eef situ isa araarse. Kanaaf si waammate innuu hunda dursee araarsummaa keerraa abdiisaa taasisee. Ilmi koo kan jedhe hundumaa raawwadha qe'ee Yoo'aakiinitti jalqabe raajidha.
qeeroo akinitti jalqabe raajidha. Mootittiin uffata warqii san uffattee dhiifama kadhatti mirga isaa dhaabbattee akka aduu iftee addeessa fakkaattee araarsummaadhaaf isheen nuuf kennamte. Misirroo miidhagduu muudoo tokko hin qabne cubbuun addaan illee gonka ishee hin tuqne. Gadameessa Haannaa haadha ishee keessatti hafuurri qulqulluun guddise golgeeti. Ulfinni kan ta'uuf ulfina ni laanna kan gooftaan kabaje nuti maaf salphisna. Sagada kennaatis egaa ni kabajna ni waammanna malee maaliidhaaf cal'isna. Warri si salphisan isaan ni salphatu kanneen si arrabsan arrabsoo uffatu. Dhaloonni hundinuu jedhee eebbifamtu durboo Maariyaamii yaa galateeffatu. Durboo Maariyaamii yaa galateeffatu. Yesu waaqa keenyaa maaliin fakkeessinaa kabajaaf ulfina akkamiin siif laanna. Faaraan gaaraan baaqoom ishee qulqulleetti gooftan irraa dhufe tulluu teemaaniti. Yaa hidda isaa beeqii kan gaara Mooriyaamii aarsaa bakka buufte kunoo Maariyaamii. Ogummaa Seloonnis qoricha Naahomii sababa fayyinaa taateerta addaami. Sababa fayyinaa taateerta addaami. Qulqullichi Yaareed bahaa ifaa isaatiin diggaaf tsooma diggaa ምዕራፍ መዋሲት ኤፍሬም ሶሪች ገለተ ማርያምን አባን ጽጌ ድንግል ማህሌተ ጽጌ አባን ሕርያቆስ ዱበተ ቅዳሴን አባን ጊዮርጊስ ሳሳቲ በሬዳ ሌሊሰን ዋኤሼ ሁሉ ቁልቁሎኒ ኡልፊነኒ ላናፍ ኑትሌ ደሎኒ ኡልፊነኒ ላናፍ ኑትሌ ደሎኒ ገለኒ ዋቀዮ ያታ Thank you.